Angawan ulana biltigna walu abdi mari darga gota murasa wajin tayar ratio minni fi jawar muhammad luto vilisa basa jechu isaatin ummat oromo dallansi sejram. Erga artisti hachalu hunde saajje fame kasi oromiya kutale gara gara kesatti ummanni oromo jumlan mana hidatti guramati jram. Baina namote damani irra kan kee mannen hidana nicha kesa jiran kute mannen barnota. Gara mana hidatti jijjiramati jiram manneen barnoota gara mana hidatti jijjiramuun seenaa empire Ethiopia keessatti isa jalqabaati jedhame yeroo dhukkubni coronavirus biyyattii weeraree akka malee babal'achaa jiru kanatti mootummaan biltiqinnaa kan abiy ahmadiin durfamu namoota jumlaan qabee mana hidhaa fi mana barumsaatti dararaa jiram hidhamtoonni kun baay'inaan qeerroo waggoota jahan darban qabsoo hadhaa geggeessuun dhiigaa fi cabalafee isaatiin jijjiirama kana fidan yoo ta'an kanneen iddoo itti hidhamanitti dhukkuba coronavirusiin qabamanis baay'eedha. Akka fakkeenyaatti dhiyeenya kana mana hidhaa qilintoo keessa dhukkubichi seenu isaa odeeffannoo BBS dhaqqabe ni mul'isa. Haaluma kanaan godina baalee magaalaa gindiir keessatti hidhamtoonni baay'een mana hidhaa keessatti koronaavaayirasiin qabamanii gara magaalaa roobeetti ergamuu isaanii gabaasuun keenya ni yaadatama. Aangaa olaanaa koongirasii federaalistii Oromoo dajanee xaafaas haaluma walfakkaatuun dhukkubichaan qabamee hospitaala keessatti yaalamaa jiraachuu isaa miidiyaaleen biyya keessa gabaasaa turaniiti jiru. Mootummaan biyya bulchaa jiru hidhaan furmaata jedhee erga duula hidhatti seenee as qormaanni hedduun isa mudachaati jira. Namoota jumlaan hidhaman kanneenis haalli qabiinsi mirga isaanii gaarii akka hin taane maatiin hidhamtootaas dubbataati jiru. Godina Shawaa Bahaa magaalaa Baatuu keessatti ammoo hidhamtoonni baay'een iddoo Olmaa dargaggootaa keessatti balleessaa tokko malee hidhamanii akka jiran suuraan mul'isu marsaalee hawaasaa irra naanna'aati jira. Dhiyeenya kana godina Harargee Bahaa Haramaayaa mana barumsaa Addeellee keessatti namoonni baay'een hidhamanii akka jiran suuraan mul'ates ni mul'isa. Godina Arsii Lixaatti kan argamtu magaalaan Shaashamannee ajjechaa goota-gootaan irraa artist Haacaaluu Hundeessaa hordofee magaalota Oromiyaa hokkarree jabaan keessatti uumee lubbuun namaa akkasumas qabeenya hedduun keessatti manca'edha. Hidhamtoonni magaalaa Shaashamannee keessatti hidhaman mana kuusaa manneen barnootaa fi galma walgahii keessatti otoo hin hafin jumlaan bakka tokkotti hidhamuun reebamuu fi haalli fayyaa isaaniis gaaga'ama guddaa keessa jiraachuu isaa maddeen gabaasaatii jiru. Abbaan halangaa waliigalaa Oromiyaa garuu namni seeratti otoo hin dhiyeeffamin akkanumaan hidhamee jiru akka hin jirre dubbataa ture. Manneen hidhaa, mana barnootaa fi kuusaan meeshaa akkasumas galmii waltajjii hundi mana hidhaatti jijjiiramuu isaa odeessi Shaashamannee irraa nu dhaqqabee ni mul'isa. Mootummaan biltiginnaa sababa koronaavaayirasiitiif filannoo dheeressinee jirra jechaa namoota jumlaan hidhatti guuran kutaa dhibboo tokko keessa namoota 80 ol hidhanii dararuun mootummaan kun nama hidhuuf osoo hin taane nama fixuuf kan kaayyeffateedha jechuun falmattoonni mirga namoomaa fi uummanni Oromoo keessaa fi alaan mootummaa kana balaaleffataati jiru. Oduu keenya biraatiin godina Shawaa Bahaa magaalaa Adaamaa keessatti Oromummaan erga gatii nama kafalchiisuu jalqabee bubbulee jira jedhu jiraattonni magaalattii fi naannawaa ishii. Magaalaan Adaamaa erga artisti Haacaaluu Hundeessaa siyaasaaf Oromoo cabsuuf ajjeefamee booda harka roorristoota Oromummaa fi leellistoota sirna naafxanyaa harkatti kuftee jirti jedhamaati jira. Leellistoonni sirna naafxanyaa Oromummaa balleessanii sirna tokkicha kalee bakka Oromummaa balleessanitti dhaabuuf halkanii guyyaa hojjechaa jiru. Kana keessaa tokko nama uffata aadaa Oromoo uffatee karaa irra deemu yoo argan hidhuu fi namummaa isaa irraa salphisanii bineensaa gaditti lakkaa'ati jiru. Akka jiraatan magaalaa Adaamaa irraa dubbifne tokko jirutti magaalaa Adaamaa keessatti Oromummaan gaafii keessa galaa jirti. Oromoon uffata isaa uffatee sabboonummaa isaatiin daandii irra socho'uu dadhabee jira. Humni waraanaa sirna naafxanyaa leellisuu kan magaalattii keessa qubsiifame qeerroo nama uummata biratti fudhatamummaa qabuu fi sabboonummaa isaa Oromummaa irratti bu'uureffamte hunda adamsuun mana hidhaatti guuraa jira. Qeerroon hidhaman hundi mana hidhaa keessatti dararamu malee mana murtiitti dhiyaataa hin jirani. Yeroo ammaa kana namoota muraasa humna waraanaa jalaa miliqanii hafan malee irra caalaan isaanii mana hidhaatti argamu jedha. Ada orang yang berpatut diantara mereka yang berdiri di atas mata itu. Untuk membuka ini, dengan cara apa yang akan orang lihat di hamba kita magalat yang hendak kata orang yang berpatut di atas ini, jadi nama jodoh jadi terus terkali untuk mengikuti kehidupan. Kita orang yang
Itti gaafatamtoota paartiilee siyaasaa Oromoo magaalaa Adaamaa keessa jiran garri caalaan mana hidhaa keessatti kan argaman yoo ta'u kanneen biroo ammoo erga hidhanii booda iddoo biraa geessuun hidhaatee jiru. Fakkeenyaaf itti gaafatamaan waajjira koongireesii federaalistii Oromoo magaalaa Adaamaa namni Jibriil jedhamu Adaamaatti qabamuun dheeratti dabarfamee hidhamee jira. Mootummaan amma biyya bulchaa jiru farra Oromummaa caalaa farra namummaatti ceehee jira. Eenyummaa namaatiin nama dararaa jiru afaan namni haasa'u. Darraa fi reebichi nama irraa gahaa jira. Godina Baalee magaalaa Gindir keessatti humni waraanaa bulchiinsa Abiyyi Ahmed hammeenya hamaa uummata irratti bulgaafataa jira jedhame. Humni waraanaa kaampii magaalaa Gindir keessaa qabaachuu waliin wal qabatee baay'inni isaa kan uummataa waan caalu fakkaata. Akka jiraattota keessaa namni tokko odeessa BBS'tiif laatetti magaalattii keessatti sodaa humna waraanaa irraa kan ka'e namni gad bahee ol galu dadhabee jira. Humni waraanaa yeroo barbaadetti mana namaa cabsuun reebicha dorsaa fi gudeeddii dubartoota irraan gahaa jira. Kalee galgala humni waraanaa as qubsiifame kun dargaggoota hedduu reebuun caccabsee namummaa erga irraa mulqeen booda konkolaataa isaanii keessa kaa'uun konkolaataa gubbatti lukaan gadhiitaa gara waajjira poolisii geesse jedha. Magaalaa keessatti rakkoo guddaa jira humna waraanaa sirriitti baay'inni humna waraanaa bittaan iyyuu magaalaa waan waraanaan bultu fakkaatti bakka takka takkatti illee mana namaa cabsuudha. Mannooti sadii moomee cabsanii ijoollee takka amma akkuma ajjarritu manirraa waan deebi'anii nama ta'anii jiru isaan bakka irra deddeebanii baasaa irra buusanii akka waan meeshaa wayii darbanii makiin irra buusanii achitti miilan irra dhaabbatanii deeman akka poolisaa bi'aa jechuudha. Humni waraanaa kun yeroo barbaadetti mana namatti cabsee dubartoota gudeedaa jira kan jedhu namni kun kalee hagayyaa 8/2020 halkan keessa dubartii maqaan ishii ganna dabaalqee jedhamtu mana seenuun abbaa warraa ishii wajjin reebicha irraan gahee ulfii ji'a 5 irraa bahee jira jedhama. Abbaa mana ishees haala hamaan reebanii isaan lachuu yeroo ammaa hospitaala Gindiiritti yaalamaatii jiru. Waraanni bulchiinsa biyyi magaalattii keessatti kantiibaa magaalaa Mohaammed Abdul Qaadirii fi itti gaafatamaa nageenya Gindiir kan ta'e Mustafaa Usmaan wajjin ta'uun uummata jibbaachisiisaa jira jedhama. Biyya teenya keessatti baanee galuu dadhabnee jirra. Uummata Oromoo uummata cunqurfamaa fi yeroo hundaa gaddadoo fi imimmaan haqataa akka jiraatuu fi harka namaa akka eeggatu gochuun nu irratti hojjetaa jiru jedhu maddoonni Gindiir irraa odeeffannoo nu gahan kunneen. Aangawaan olaanaa biltiginnaa waluu abdii marii dargaggoota muraasa wajjin taa'e irratti OMN fi Jawaar Mohaammed nutuu bilisa baase jechuu isaatiin uummata Oromoo dallansiisee jira. Aangawaan olaanaan kun marii dargaggoota wajjin dhimma haala yeroo irratti geggeessan miidiyaa uummataa kan uummataan dhaabbatee uummataaf hojjetu Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii nutuu bilisa baase jechuun dhugaa dirree jirtu awwaaluuf tattaafachuu isaa jibbiinsa sabni Oromoo mootummaa kanaaf qabu daran dabalee jira. OMN miidiyaa qofa osoo hin taane qabsoo Oromooti kan jedhu sabni Oromoo haasaa aangawa kanaatiif gaafa deebisu isaan mataa isaanii adda dimokiraasaa warraaqsaa uummattoota Itoophiyaa kan adda bilisummaa uummata Tigraay durfamu jalaa bilisaa kan baasee OMN dha jechaatii jiru. Miidiyaan kun jalqabaa qilleensa Oromiyaa olaantummaa naafxanyaa jalaa bilisa baase itti fufuun dhaabbata dimokiraasii uummata Oromoo adda bilisummaa uummata Tigraay jala bilisa baase. Itti fufuun Oromiyaa adda dimokiraasaa warraaqsa uummattoota Itoophiyaa kan adda bilisummaa uummata Tigraay durfamu irraa bilisa baase jechuun gahee OMN qabsoo Oromoo keessatti taphatee fi akkamitti akka ergamummaa naafxanyaa jalaa isaan baase ibsaatii jiru. Jawaar Mohaammed abbaa tarsiimoo dhaloota qubee fi abbaa jijjiirama kanaatiin isaan bilisa baatanii aangoo kana argattan jechuun uummanni Oromoo haasawaa aangawa biltiginnaa waluu abdii booda dubbataatii jira. Gaafa uummanni Oromoo alaa fi keessaan Oromiyaa bilisoomsuuf qabsaa ture aangawaan har'aa afaan guuttate Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii nutuu bilisa baase jedhu kun maastar pilaaniin magaalaa Finfinnee hojiirraa ooluu qaba jechuun ergama gooftaa isaanii hojiirra oolchuuf uummata Oromoo waraana itti bobbaasee ture. Kutaalee Arsii garaagaraa keessatti dhiiga uummataa haqa isaa falmatu waraana gooftaa isaa wajjin ta'uun kan dhiigaa dhangalaasee aangawaan biltiginnaa kun har'aa galata OMN dagatee nutu bilisoomse jechuun haasaatii jira. Awwaluu abdii yoo ta'an yeegaara limaat marii pilaanuu yiidhaqmanaan. Pilaaniin qindaa'an kun nu fayyada. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee dursee yaada kana fudhatee hojjetee dhiyeessuun isaa gaariidha. Garuu wantoota itti dabalamuuf malan itti dabaluun wantoota sirreeffamuu malan ammoo sirreessuu qabna. Kanaan alatti biyyoonni addunyaa hundi kan guddatan hojmaata kanaadha.
Niti kan kabsa ajru sababa o menin ganna tokko dura jecha inni godina arsili taana garaba sasa ke satira wate wan saat lef jadu namo nechati kana hitti dienyam bekanim ganna tokko dura Oromiya Media network jirato ta godina arsi ana garaba sasa dubbisun namo ta jijjira makana fido hoso kabsa humna warana motuma biye bulcha turen qamni sani hirate yala daban dieson akka umanni bulchin sa yerosani abaro gode turem gochisun akka rawatamuf warana kan ajaje an gawa biltigina kan yero ma o menni fi jawar muhammad nutu bil sabase kan jodo awwalu abdi kana kate namoni ti yenyambe kan dubbatati chrom jawarin kabaja olana nutu biyetti galche nutu kabaja isaflate wardiya isaf ramade o jodo namni kun ummani oromo gama isatin injifanno ke sanin oso hintane injifanno qerro wajin galme sen jawar garabiya paisa kale male isinin yemiti jechane chrom isin kapso ni thai sa trendi na jalabatani harra kapso mata samuna baiti tatani olola dirre kullati afu fajir tanje chonu manne romo sagale ol qabe dubata jram motuman maqabil tignatin ethiopia bulcha jiru kun erga dienya kana artisti acalo hunde sa jese jawar muhammadi fi misensota parti le siyasa oromo hide as ifani fatti olantu mai sar gisistu walta jile gara gara ratti jijjira ma di gafi cabala feilman oromo tin dufe anato fede je chondo batati jram godina wallo ke satti humni motumma hidafi rebicha hambe surra kan ke halina genya hawasa soda ke sa gale jiracadame akka jiratan ana bate to kobi besif ya dakendetti oromoni wallo gadin hidatto tananno afarin olini hidatto tananno amaratin akka sumas milisha anichatin akka male dararama ajram ana bate ke satti dula oromuma balle suttu gege fama jira kan jedo jirata ana bate kun namota sabbonu ma qabani fi hawa sabratti dagetti qaban gurani mana hidatti darbati jiro jadam ani jiro wanine qadin ma kani ani mata hedura hato bale soda gutta jira wali gade ka manni aske se jiro gadi nafari orinanno amarati wala ka ka tikki jira echo wajire barana so akka wajati sababa kanaf namoni bayen bari tokko male mane hida ke satti darama jiranim godina wallo ana bate motumma biye bulcha jirun tiye fannani tikkename oromo ma balle sofratti hojjetama akajros dubatam gama bratin godinu ma kana ana dawwe harawa ganda urane salama ke satti anicha ke sabaw shane to jira jirun rayan ittisabiya milisha anicha wajjin taun mannen ummata diga ka turan dubatam ida to tananno afar wajjin walqamne jira kan jedo jira tankun yero amma motumma nanno amara ida to tananno afari fi milisha anicha tin ibanuratti hinkodamati jira jadam sababa humno takanne nitin jira tonni wallo jumlan hidama manni jirenya isani ratti digama kan ammo jala kubacha jiram iddo wandi kamin si manne jira tota kun bayatan ganda urane salama ajuwa akka tahe dubata jira tan gade sahabi psf lat dabalo ne sumo tumanna no amara oromo tawallo tif jibinsa wan kabuf carra argaten balle su barpada poliso tadda kodini chekesa qopsi se hawasa meda jiras jadam torbe kana kesa ana cafaro bitti qamoni nagenya ana namota kudan olbadi tokko male humno tawarana anicha fayyadamun hidani akajrani fi namoni hidaman kanne nismaqa bawashanetin akka tahe madden gabasati jirum